አውሮፓ የት? አውሮፓ አውሮፓ ነው በቃ። አውሮፓ ሆኖ የት ሀገር ማወቅ የለብኝም? የት ከሆነ ነው የሚመችሽ? እኔ አውሮፓ ደሃ ሀገር አይመቸኝም። Okay፣ እሺ ከአውሮፓ ሀብታም ሀገሮች የት የትን ታውቂያለሽ? ሀብታም ሀገር እኔ ሶስት ሀገሮችን እወዳለሁ ከአውሮፓ። የት የት? ያው አሁን ይጽፋሉ እኮ የእኛ ልጆች ያውቃሉ። ካናዳ፣ አሜሪካ ነው በቃ። ከዚህ አትወጪም እኮ መቼም። ምን ነው ካናዳ ምንድን ነው ያለው? ብርቅ ነው እንደ ካናዳ? እኮ የት ነው የምትፈልጊው? እኔ አንደኛ የምፈልገው ጀርመንን በጣም ነው የምወደው። እሱ ደግሞ በጣም በጣም ቀላል ነው ለእኔ፣ በጣም ቀላሉ ቦታ። ቀላሉ ከሆነ እዛ ውሰደኝ። አንደኛ ደረጃ ላይ ጀርመንን በጣም ነው የምወደው። Okay, amma ustaazas DJ kees gani amma nama 500 irratti hin barbaadu jedhiiti ከዛ በኋላ በቃ አወሌና ወየ jedhi እኔ ያለውን ነገር አስተካክላለሁ። ዲጄ እኮ gifter ኤ ነው እንጂ ምን የመሰለክ። ኧረ እባክሽ comment isaan dubbisaa oole ቦንዬን kooti irraa bu'aa ቦንዬ irraa gadi bu'aa ብዙ መልእክት እያሳለፈ ነበር። ዲጄ አዎ gifter ኤ ስለሆነ እንድነካ አይፈልግም። እኔ በጣም ስለሚወደኝ ማለት ነው። በጣም የሚወደኝ ሰው ነው። እና gifter እና የህይወት ምርጫሽ የተለያየ እኮ ነው። እሱን አውቃለሁ። Yeah። ንገሪዋ አንተ gifter ኤ ነህ ካከብርሃለሁ፣ ግን please jiruu kiyya keessa hin galinii jedhiin ka ገብቶ አያውቅም። Jireenya kiyya keessatti seenee hin beeku. Kiyya irraa naa bu'aa jedhaa jira. Ee, obboleettii kiyya irraa naa bu'aa jedhe malee jaartii kiyya hin jenne bara. Amma gara keenyatti si fudhachuun siif ta'a moo siin ta'u? Jalqabarraati bakka jirtu naaf hin ibsine. Ishaan Kaanaadaan jira. Kanaadaa ነው አዎ። አልመሰልከኝም። Treat ምናምን ስለምትዩ ሁሉ ነገራችን treat ነው። በቃ si kunuunsuu beekna jaalala kennuu beekna kabaja kennuu beekna naamusa kennuu beekna dhiifama beekna mudaa waan jedhame hin qabnu nuti mudaa waan jedhame wanti hundi keenya jaalala. Nuti yeroo jettu isin warra Kaanaadaatti moo isin warra Jimmaatti moo isin isa kamii የትኛው ውስጥ ነው? Akka biyyaatti warra Jimmaati. Bakki dhaloota keenyaa warra Jimmaati. Okay, nuti warri Jimmaa jechuu jirta moo nuti warri Kaanaadaa jechuu jirta? Akka dhalootaatti warra Jimmaa, akka amma bakka jirrutti Kaanaadaa, akka amantaatti yoo dhufte immoo Kiristaana. ክርስቲያን okay, yeah ክርስቲያን። Sadanuu sii deebi'eera amma dhalootni Jimmaa, bakki jireenyaa Kaanaadaa, amantaan Kiristaana. Kana sadan keessa maaltu jira beektaa? Jaalalatu jira, nageenyatu jira, boqonnaa sammuutu jira, treat godhamuu atamma jettutu jira, kabajatu jira, kunuunsatu jira. Wanni lafa kana irratti barbaachisu hundi isaa waan amma sii dha'e sadan keessa jira. አንተ እኮ በቃ ይሄ dheengaddayyuu waa'ee Jimmaa kana Yesuus koo Jimmaa kottu moo Jimmaa gadi yeroo jettu ani immoo dhuguma Yesuusin Jimmaa seenee jira jedheeti nani oh my God በቃ ልናየው ነው osuma duniyaarra jirru Yesuus arguuf jedheeti nani. Okay, gaaffii tokkon si gaafadha. Okay, amantaa seenaan dubbistaa? Seenaa eenyu? አይ ታሪክ አንባቢ ነሽ? Seenaadhuma homaa fakkeenyaaf umurii amantaa yoo lakkaa'ame amantaan kiristaanaa eega lafa kanarra dhufe umuriin isaa meeqaa, islaamni meeqaa, kaan meeqa kan jedhamu akkanatti adda baastee dubbistee beektaa? እኔ የታሪክ አንባቢ አይደለሁም። እኔ የፍቅር አንባቢ ነኝ እንጂ የታሪክ አንባቢ አይደለሁም። እኔ እናንተ የምንግባባበት የሚኖር ከሆነ ፍቅር ላይ ነው እንጂ ስለ ታሪክ ላይ ምናምን እሱም አሁን haadha faaxee Abdii Muktaartu nan jaalladhe naan jedhe malee haadha faaxee dhamaallaan jedhan beektaa? Si jaalladheera naa taateetta wanti hundi kee haasaan kee wanti fuulli kee wanti hundi kee naa ta'eera jireenya immoo akka Teedii Afroo jedhetti jiraanna naan jedhan. አንተም በሃይማኖቴ።